namoonni dafanii aaran hedduu onnee gaarii qaban dafanii nama jaalatan ijaaba ala nama amanan akkanumatti calja'anii si jibban garuu guyyaa si jibban waan jibbisitee si garsiisan na amani. namni kaayyoo hin qabne namallee darareeti ofillee dararoo ta'a duba jiruu tana keessatti kaayyoo qabaadhu waan gartee galma gahuu barbaaddu qabaadhu sanarratti ganamaaf galgala hojjedhu duba namni kaayyoo hin qabne namallee ni darara duba lubbuu isaa dararuu qofa osoo hin taane ilma namaallee azaabu duba. yerumaaf gaddaa fi hiraan namaan ganamuuni miskiinummaaf adda bahuun nama jaalattuuni yerumaaf yeroon si ol kaasti yeroon si qaqqabdii gaaf takka taatee gaaf takka si khaaddee hin jiru wanni dhaabbataan duniyaa tanarra yeroo fi waa hundii boodanuma dabraa yeroon si ol kaasteef qalbii namaan cabsin dabruun isiin ooluu tananarraan shakkin ammaas yeroon si qaqqabdeef waan ifiin dhandhamin namattin afeerin waan dhageesse hundan amanin waan agarte hunda naaf kenna waan dubbatte hunda hojiirra oolchaan je'in waan kannite irraanfadhu malee hin dubbatin nam tokkos dhuma isaa osoo hin argin galatan heddummeessin ijji tee waan of duraa yoo garte qalbiin tee waan of duuba haa yaaddu boru irra ga'uuf waan kaleen irraanfatin karaa ittiin deemtu akkasi jalaan banne karaa irra dhufte hin dagatin. rakkoon kan jalqabu gaafa nama kabaluu qabdu harka fuutuudha hiriyyaa sisimate hunda hin amanin lubbuu waan dhoksitu hin beektuuti irra hedduun namaa gogaa leencaa uffatan keessi hoolaadha. hoggoyyuutu wanni nin calja'uuf waan hin dubbadhu dhabee osoo hin ta'in jechoota hiikan qabne dubbachuurra callisuu wayya jeeti. silaanii fi barreesse seenaa tiyya qalamaan daftara irratti qalamaa fi daftarri sanuu ni booyan.